Rahmatullaahi ta'aalaa wabarakaatu. Kabajamtoota daawwattoota akkasumas dhaggeeffattoota keenya, arraan tana seenaa gabaabduu taate takka tan barumsa guddaa irraa fudhanna jennee yaannu qabannee isiniif dhiyaannee ni jirra. Seenaan tunis dhiheenyuma keessatti yookaahuu yeroodhuma zabana boodaa kana keessa kan dalagamte yommuu ta'u, barumsa guddaa irraa fudhattan jennee abdannaa. Seenaa tanallee obboleeyyan keessan kan biraatiif raabsaa isiniin jechaa, mee seenaa tana wajjin turtii gaarii. Dubartii takkaa ture. Dubartiin tun nama harka qalleeyyii yookaahuu miskiina yataamaa guddisuudha. Dubartiin tun mucaa tokko qabdii. Mucaa kana abbaan isaa xiqqeenyaan irraa du'e. Mucaa kana yeroo hunda deemtee waan harkatte itti funaanaa guddisti. Yeroo hunda ganamaan kaatee deemtee sadaqaa kadhattee nyaata isaa fiddu turte. Garuu guyyaa tokko akka tasaa kaatee osoo nii fi isiin quraana rabbii qara'aa jirtuu, mucaan lafaa ka'ee ala gabbahee taa'uu eegale. Mucaan ala taa'ee beeltii wayirra fixxee akka ta'u dhabee ol seenee distiilee fi akkasuma saanaalee babbanuudha seene. Maaliif jennaan, nyaata keessaa laallachuudhaaf jecha. Mucaan kun yeroo nii fi meeshaalee hunda babbanee nyaata keessaa dhabe booda, ummaa isaatitti achi garagalee, "Yaa ummaa tiyya, beelaan na fixeessa, nyaanni xiqqolleen taatu mana keessa hin jiru?" je'ee ummaa isaa gaafate. Yeroo nii fi inni kana je'ee gaafatu, haati isaa waan deebistuuf wallaaltee, nyaannis akka mana keessa hin jirre waan beektuuf jecha, "Yaa gudee, yaa ilma kiyya, har'aan tana nyaatan qabnuuti, boodaan si ilaalaa," jetteen. Yeroo kana, "Ani yaa ummaa tiyya, beelaan na jira, nyaata duba isaa naa kennita, beelaan na jira, nyaatan akka inni," je'ee irra deebi'ee gaafate. Mucaan ijoollee dhagaahii ijoolleen hin qabnuun beektu. Irra deddeebi'ee yeroo gaafatee, haati isaa hiraartee, "Yaa ilma kiyya, duba akkamiin si godha?" jettee cinqattee, figga qabdee mataa isaa rirriidee, "Hoodho, quraana kana fuudhiitii deemii qara'i, yeroo niifi qaraatee dhufte booda nyaata kan ka'e inshaa Allah hin dhabdu," jetteen. Yeroo kana, "Yaa mucaa kiyya, deemiitii qara'i, nama qara'ee boodatti hafe hin garre, obsi, yoonii fi obsite keessaa baata, nama obse rabbiin akkanatti hin dhiisu, keessaa nu baasa, deemii qara'i, ka qara'ee boodatti hafe nagarre," jettee ergite. Mucaanis garagalee gabbihee kute. Isiin yaaddoytee rakkachuudhas seente. Osoo inni fi kadhachaa deemtuu, ijoollee karaarra teessee kophee xaragattee if jiraachiftu tokkoo fi ummata ijoollee silaa kophee xareeddu san bira taa'ee kophee xaragatu jiru kana dhuftee, "Sadaqaa naa buusaa," jetteen. Yeroo kana isaanis "Rabbi si haa kennu," jedhaniini waa takka irraa harkachuu hin dandeenye. Dubartiin tun akkuma duraaniiti kadhachuudhaaf deemsa si itti fufte. Osoo deemtuu magaalaa keessa gabbuutee, osoo ani fi deemtuu, gurbaa tokko ka makiinaa keessa taa'ee maallaqa lakkaa'u jiru tokko agarte. Yeroo kana ittichi gortee, "Obboleessa kiyya, sadaqaa naa buusi," jettee harka dura qabatte. Inninis garaa itti jabaatee, yeroo sanitti nama maallaqa irraa isa shaakalu arkuu waan hin feeneef jecha hulaa itti cufe. Gama kaaniin shir jettee itti dheeytee, "Yaa obboleessa, sadaqaa naa buusi," jettee yeroo nii fi gajjattee kadhattus, uff jechuudhaan akkuma duraatti garaatti jabaatee daawwitii itti ol cufe. Isiinis gurbaa kanarraa waa takka dhabnaan garagaltee deemuu eegalte. Osoo inni fi deemuu jirtuu, beeltii isaa ba'aadhatti jabaachuudhaan if qabachuu dadhabdee ispaaltuma irratti lafa kofte. Yeroo kana gurbaan silaa isiidha garaa jabaate san makiinaa keessaa gad harkee isii lafa ciiftu gad harkinaan rifate. Yeroo isiin lafa kufte kana, ijoolleen achii kophee xaragu jirtu sanilleen as agarte. Yeroonii fi harkaan rifatanii as laalanii ol ka'anii karaarraa qabanii geessanii wantoota akka bishaaniitii fi kanneen obaasanii yeroo kana duratti isiin sadaqaa isaan kadhatte sanillee yaadatanii aboo isiin tun nama miskiinaatii gargaaraa ja'anii naannawa sanii maallaqa walitti guuruufii jalqaban. Ijoolleen listiroo tan kophee tareetu san garaa laaffatanii fi ol fuudhanii gaaddisa keessa kaa'usan yeroonii fi harkuu firrifatee ani kasilaa qabeenya akkana qabu kunuu kaniin garaatti jabaadhe ijoolleen tun akkamitti akkana garaa laaffatteef je'ee ifi birratuudhaan silaa haadha tiyya taate hoo je'ee firra dhaabee laaluudhaan gabbahee waan isiin taate gaafate. Ijoollee listiroo tanaa maallaqa isii gargaaruudhaaf walitti guuruu jirtutti dhaqee yaaboo maal taate je'ee ijoollee tana gaafate. Yeroonii fi inni gaafate booda waa silaa isiin taate hunda takka takka keessa gabbu'anii itti himan. Yeroo kana rifatee kottaa na wajjiniin fuudhaan yaasaa waan silaa isiin feetu hunda goonaafi je'ee ijoollee sanii wajjiniin makiinaa naqee fuudhee kuteen. Yeroonii fi mana isiidhaa geessan boodallee isiin tun gammaddee gammachuu gammachuu gubbaan dabaluudhaaf jecha maallaqa kenneef. Kana booda jarrinis yeroo hunda